Wow. Akka bira abdi amma kamara. Hedduu namatti tola, hedduu. Eh? Hedduu namatti tola. Way carraa qabdu, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Eh? Ummaati yaa hangafa. Hangafa, maasha. Du'aa hedduu naa goote. Du'aama sanii qeebalame jeetiin fudhadha. Du'aayin isii takka qeebalamuun gaafa beeytu, gaafa ani isaa wajji wal bartee ani isaa fuutu. Welcome. Bakka. Dhugaadha. Dhumatti. Amma shamsni likkisitee. Siitee. Raqamuma kiyyaa bara lakkoofsuma kiyyaa. Akkasii. Rabbumaa Wanti hundi kun lakkoofsa rabbumaa keeti. isinii meewu. Ani isaaniin lakkoofsa keeti. Shamsa qofaan. Isin immoo tokkoffaadha miti. Isin tokkoffaadha. Walumaa galatti ati. Isuma eegamu jedhame. Ani bara jechuun qabu mee. Yenna xiqqaa tana fakkaataa wanni ijoo kun. Sirraa haasa'u. Eemi ati na bukkatti jebu'i. Haasa'e. Laa dhis, laa inni dhis, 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 inni hanga tokko hajuu dhis. Hanga tokko hajuu. Hanga tokko irraa balaggoo dhiitii san booda waan hafanaa gannaqa. Egaa ani isa duraan dura yaada mana kiyyaa qaalii tanaan bakka jirtutti nageenyi akkasitti kaa salaamtaan qilleensa irraan baara qaxxaamurte isii biraa qaqqabduun ja'a. Guddoo tokko immoo rabbi isii tana umrii naa dheeressu. Waliin nu haa tursiisu, ilmoo nu haa kennu. Isinillee immoo warra gartee kanatti qophii bareedu tana qopheesse galanni keessan ga'a. Bilisummaa fi jannata haa ta'u. Isinis carraa akkana rabbi isiniif haa laaluun ja'a. Namni waan gaarii numa fedha beektaa. Namni dhabee yoo ta'e malee namni jibbu waan hin jirreef warri gartee gama social mediaatiin nu hordofan illeen akkasumatti carraa akkanaa rabbi isaaniif kaa rabbiin guddoo qaba waan ta'eef isaaniif illee rabbiin carraa akkanaa haa laatu. Kanaan ja'a. Ani garuu immoo wanni jumman tana subscribe silaa miiliyoona gartee galchanii. Miiliyoona gartee galchanii. Silaa waan guddaa. Bareedaa, silaa akkasitti kaa nu jajjabeessanii. Itti xiqqeessin miiliyoona. Ammaaf gartee inshallah. Inni tokkochi gubbatti arguu qabna. Kaa silaa immoo akka rabbii dhufaa achumaan itti fufaa. Nutis ka gamasiin isaan bohaarsuudhaaf waan barnoota taa'ennee aannuu fi waan nama bohaarsa taphaanillee jennu waan tokko tokkos garanis ni qoonnaa fi isaanis kan utuu haa jiraatan waan barbaachisu commentiis ta'ee Like, share, shareiis subscribe. Wantoota. Mee maal tana ani sarratti prankii dalaguudhaaf karoorfattee jirta? Kana silaa if dura himuu fedhu. Akka qimittiin qabadhee jira. Qimitti. Ija. Ijatti qabadhee jiru. Silaa if dura himuu fedhu gaa isinumaan na dirqisiise malee. Haa, yoo turellee Hanguma tokko nimi, hanguma tokko. Yoo turellee irraa nin kafaladha jeetumaan abdii qaba. Waan isii bareessa, waan isii gammachiisa. Jechuun kaa akkuma sitti waan dura bareessee booda gammachiisu. Haa. Raastaman. Maaliin jaan? Subscribe maan jaan? Linkii YouTube isaanii as jala isiniif kan jira, irra galaatii subscribe godhaa fi jajjabeessaadha. Abdii Yesuu kana nama akkamii gartee, akkamii bartee, akkaataan itti sagantaa kana sii qopheesse hoo akkamii akka jaartiin ta'e amma baay'ee irraa gammadu abdii guddaa qabna nutis. Yesuudhaan maal jette amma ati walii galatti akka nama tokkotti waan kana gartee jaartii tanteeti wajjin tahee qopheessee gartee asiin eegee akkanatti surpriseii ajaa'ibaa tana si godhuudhaaf maal jettaan isa kanaan, mee maal qabdaaf, yaada isaa maal dhaamtaaf? Yaani jechuun Yesuu akkamiin laaltaa, nama akkam seetee akkami gartee jechuu barbaaddeeti. Waan inni si godhe kanoo akkamiin laaltaa, maal si fakkaatee? Ani isa duraan social mediaatti niin beeka akka nama tokkotti. Okay, na beekta jechuudha. Akka nama tokkotti niin beeka. Okay, thank you. Garuu karaa kiyyaan ka contact taanee jirru kanaan dura. Algadda achirraa bararuu deemnu akkana jettee natti himte isiin. Akka akkamnaan jette, akkana mucaa tokko jira, akkana maallaqa nama sharafa. Ijoollee yoo si bira jirtu maallaqa sharafachuu barbaadde wal qunnamsiisii naan jette. Eenyuun niin jee, Yesuu jedhanii naan jette. Yaadeetumaan dhiiroo san taa'e jeetumaan namni maqaan hedduu jira ta'uu dhabuu mala jeetumaan jalan deemnee yeroo san jirjira jirra. Ka'ee dhufee kalee ogguun sitti makiinaa si arge suma beekeen ogguma san. Okay, gara. Afaan illee maaksi qabda. Sagalee ta'e suma beekee. San booda siin beekee ammas kan akkanatti hin yaadne oguu takka takka kaargoo kana fa'aa jiraame. Waan akkas akkasii fa'aaf dhiiroo haala mijeessuudhaaf akkana gooti jeetumaan jileessa ol kaasee ilaalle, gabbuuseetuma laale. Egaa amma akka inni itti arke Yesuun nama gaariidha. Nama namaaf dhimmamu, nama bakka namaa qabu, nama nama gargaaru, walumaa galatti nama gaariidha. Akkasittiin fudhadha. Egaa. Guddaa galatoom. Egaa jaartii tiyyaan wanni jiru haa. Wanni isin jiru waan dhumtu yeroo hedduu nutti dubbadha. Walumaa galatti kan umrii naa dheeressu. Amiin. Rabbi umrii haa dheeressu maal jedha. Amiin. Egaa nama duniyaa irra ture. Jaanii an akka nama tokkotti ani isaan lakkuu feetii lakkuu rabbi haa kennuuf. Rabbi haa. Amiin amiin. Kun haa keenya yaa rabbumaan namaa kana abdii yaada keenya kun dhuguma. Inshallah Rabbi sinaa kennu. Rabbi nu haa kennu. Galatuma ulfaadhaadha. Alhamdulillah. Rabbiin gartee walitti qabamuu keenya kana khayriin keessa jirtu. Rabbi haa godhu. Nama hundaa godhate Rabbiin yaada muraada isaa Rabbi haa guutuu fi miskinummaa hudduu Rabbi nu haa buqisu. Rabbi miskinummaa hudduu nurraa haa buqisu. Amiin amiin amiin. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim. Afaan Faranjiiti. Lakki Afaan Oromooti. Baga nagaan dhuftee, welcome jaa Abdii to your home. Welcome Welcome to your home. your home. Gara mana feetii baga nagaan. Baga nagaan karaa mana. Home jechuun gartee biyya keetii. Biyyee. Baga nagaan dhuftee karaa biyya keetii jechuudha. Bismillah. Akkanatti asuma irraa akkanatti. Guys, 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 guys. Bismillah. Abdi. Yoo. Rabbiin barsuma eebbise yoo. Rabbiin nama 300 isan keessaa Rabbiin akkana si badhaase. Akkana bar jiruun addunyaan bar akkana si quba hin qabne si dabartii bar. Dhugaa. Dhokota nyaata. Dhokota nyaata. Dhokota nyaata. Lamtuu irratti irratti. Mucoo tana kan noon egaa. Abdi yeroo. Nama na biroo. Abdi ittiin si dabalata. Laa naga naga. Laa wajjin. Naga. Maa fuudhu. Keekin inni mi'aa beektaa? Si jala fixan. Si jala fixan. Tunnuu. Waan si ajaa'ibu ani narra akkana sodaadha kun nama 350 keessatti famous guddaan ture. Nama 350 guyyaa tokko prank godhee. Kun keetii ammaan tana teessee deemtee nyaachuu qabda. Kana booda Allah ta'ala. Mi'aa kee kaan himtu as dhaabbattee. خلاص بسم الله يا ولد افرق راح أنا كنت بيت أرجع بيت أرجع فوق قدام لما كان بيت كيف تيرتي؟ Akkanuma rabbiin rizqii isaa sitti qusatutti. آمين آمين. Hooqa bisa. خيتي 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 قدرة. Faranjiitti waa xiqqishoo isaa. أو خيتي قدرة. أيه. خلاص. Gartee eegumaa namsi. Nyaata. Nyaata. خلاص. أس وجه بيت. سنجرو. Wajjir. Gua sumpah. أول سنة عندنا. Allah. Dan apa ya? أول سنة. مش ممكن. Ayo. Yoo isaan mudaa bakka tolchana ilaaluma. Welcome, welcome. Laa namni ulaalaa quba qaba. Meelaan jedhee. Haala subhaanata mi'aawaadhaan waliin dibdanii. Isin na hojjetani. Ati irraa barattu? Eenyudha? Tiyyummallee irraa naa kafalyaa. Duraanii aannan doonaa qabbaxaabbateen. Hooda Simba. Shukuraadhaa baruma. Maayikii irratti ol deebi'a. Yes. Ooh. Oh, Manu. Ooh. Awas, awas, awas. Awas, awas, awas. Go, go, go. Dia ayo deh, me. Sorry, sorry, sorry. Hooda. Hooda. Awni nyaachisa duraan kaamera. Wait, wait, wait. Oh? Sana, sana, sorry. Yala yala kamera Yaantu fayyaa. Wait. Oh, listen. Something. Sama ngone, sama ngone. Alaa dhufte atiin kun amma dhiyeessatti fageenya nyaata ta'e. Woi, abdi mana iya tuh. Anak abdi. Anu kati kas tiga mana tuh mana tuh. Eh? Oh. Way lalama. Dibuu irra naa jira. Yaasee qabu. Guys. Wallahi. Dhugaa Rabbi an jechuun. Sindoorra duuba ijaa. Asiisa qaamaan. Abdi jedhu jedhu. Yaa jedhu. Yaa jedhu. Waan diddee. Maal ko? Abu jedhu. YouTube kan kee beeksifadhu. YouTube Abdii fi Anisaa subscribe godhaa, share, commentiidhaan nu gargaaraa. Jajjabeessaadha. Rabbiin biyya wajjinis wal haa barsiisu. Sagantaa surprise Abdii irratti argamna. Har'a akkuma beekamu amma gara xumuraa irra deemee jirra. Kanaaf Abdiin nama booda nama YouTuber ta'uu fedhii qabu, hojiif dandeettii waan itti qabuuf jecha YouTube Abdii subscribe, share, like, comment gochuudhaan jajjabeessaan isin jaa. Uffatee waa kana gabboo waa jee beektaa. Saniin qooyi qooyin jeen booda gartee nuuf jetta kaameraa fuulduratti. Abbaa waraabessaatitu ilma jabaa qaba dardara. Ilmi isaa dardareeti alaa galuu didee qeerra deemee iyyuusaa. Akkasitti abbaan guyyaa tokko jeen ilma kiyya gali jee dinnaani hayaa jeen gaafa fuute numa galtaa. Arra galuu didduus. Arra galuu didduus. Arra galuu didduus gizee fuute gaafa tokko gaafa fuute numa galtaa. Hayaa jeenii jaan jaamaa beektaa. Dubbii reefu tajiraa san irraa hin jee barra. Taabtaati. Tajirri naan jeessan akka oflan san irraa hin. Isinis gaaf tokko guu kanatti kannaa addaa. Inshallah. Inshallah. San irraa hin jee. Isaa jaarsa kanatti surprise godhee sun gaarii. Akkasii amma gaarsi. Akkasuma irratti maayimaasis tokkoon dabalaa fi gurbaa tokkootu dardara qooqee hedduu bakka jechuun ganda keessatti dadhabamaadha. Baxiraana jaansanii guddisaa badduudhaas bakka dardara gandaa kanaan fixee daansi irra nama halaaka godhe beekta. Kana biyya keessa barbaadaniiti dardara akkaan jabaa keessa danda'a jaanii yaadan. Ergan. Fuudhaniiti fidan. Si fuusifna jedhee abbaan isaa nama jabaa fidan kana huccuu dhalaatti uffisanii maal godhanii qopheessanii duratti gaa nama fuusisuu deemanii fi nama fuudhuu deemu walitti hin dheesse yeroo nakaan godhame malee. Akkasitti gurbaa kana fuudhanii fidaniiti intala tana nakaa sii goone jaanii gurbaa jabaa san huccuu dhalaatti uffisanii maal godhanii qopheessanii waliif fidanii harka ol qabsiisaniituma baasan inni huccuu shiita akka harkarra haateetuma harka isii qaqqabateetuma akka isiin akka gurbaan sun hin beekneef jechuudha. Yeroo wajjin galan amma hojii ciifna jaanii kaanii gana gurbaan irra jabaadha asii fuudheetuma achiin dhawa asii fuudheetuma achiin dhawa asii fuudheetuma achiin dhawa ganaa osumaa inni akkasitti gidaaraan tumuuti waraabessi tokko dhufee ulaa jalaa yuuse beekta gizee waraabessi kun yuusu waraabo jeen hanquman fuunee yuuftaa. Akkasitti dardarri dadhabamees. Booda. Gizee fuudhe. Adaf jechuun saana Dikiristaa. Waan addaati inshallah khayri.